Daawwattoota keenya isin qaba baar keenya na qaba. Asumaanuu isin hundinuu hin yaadinaan isin hin jaa. Hedduu takkaan gammadee du'aa teessaniin namni dhaabban isin hin jaa. Du'aa teessaniin. Kanuma jechuun naa dhufe hin baantu. Kanaa dhufe. Kana gahan jechuun naa dhufe. Afaan deemee fiduu nan dibu. Afaan deemee fiduu nan dibu. Yaa baar kiyya kanuma lubbuu ta'eetiin baatee. Kanuma lubbuu ta'eetiin baatee jechuun. Yaman kanatti as deebitee jechuun. Haadha ilmaan keetiitii fi ilmaan keebitti as deebitee karaa akka jirtu ishaan laachuun karaa dhufe jechuun naatu si fuudhaa rakkoon qabu. Magaalaa osoo hin seenneen si dhufaa waa hundaa osoo jireetiin manatti jechuun si deebisaa makiinaa teetis naatu seemaan fidaa. Inshaallah baar keenya hedduu takka hin yaadini rakkoon qabu na qabda daawwatu maallaqa jechuun nu bitanii jechuun abbaa manaa jechuun mana irraa jechuun baasuun warqee meeshaa takka eega gartee baafnee jechuun manatti nu deebisiisee mana irraa illee jechuun baafnee jirra gara mana isaa jechuun nama hundatti godhee jechuun meeshaa gurree meeshaa mana haaree jechuun kireessineetti galtee jirti daawwattoota keenya jechuun gammachuun teessan machuu tanaa jechuun asumaan qoodadhaan jaa mana isaa irraayis meeshaa gurree mana biraa kakareessanii illee galchine jirra asumaanuu daawwattoota keenya jechuun gammachuun tabaar dhufuu daran tamanirraa jechuun meeshaa asii waa hundaa'u baafnee ijoollee isaatis baafnee mana haareetti galchine jirra alhamdulillahi rabbil alamin mana haaree galchine jirra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya salaamtaan ta'e onnee rakaati bakkuma isin jirtanitti isin ageessucha arra gammachuu hanganan jaamneetu na dhageemee jira maaliif balloon kun akka gammada maaliif akkana gammada maal tarkattee waan harka dhiisinuu ni beektan daawwattoota keenya mee beekaa waan balloon dhagee mee beekaa waan balloon dalagee akkanatti gammadu mee dhagaa mee isinuu ni beektanii naayii haa komantii irratti osoo balloon isinii ni hime osoo balloon isinii himne balloo waan akkana gammaduuf balloo waan akkana hisaaba dhaba gammaduuf isinuu ni beektan jeeti yaada daawwattoota keenya jechuun gammachuu hanganan jaanne alhamdulillahi rabbil alamin gooftaa galanni haa ga'u maal jechuun maaliin isinii muudeem balloon maal isinii muudeem balloon maal isinii muudeem waan isinii muudeem kana jechuun yoo beektan mee yoo beektan komentii irratti naa barreessuu dandeessanii balloon hedduu takka gammade alhamdulillahi rabbil alamin yaa rabbi galata kee yaa rabbi galata kee yaa rabbi galata kee yaa rabbi alhamdulillahi rabbil alamin yaa rabbi baarki obboleessa kiyya qaaliin jaalatamaan qaaliin balloodha dhugumatti baar Sufyaan saayiba balloo obboleessa balloo kaballoon akkaan jaalatu kaballoon akkaan jaalatu kagartee baar balloo akkaan jaalatu ni beektan jeetii yaada daawwattoota keenya naa arkamee dhufu jira daawwattoota keenya naa arkamee dhufu jira xiqqoo duraan telefoonaan dubbise xiqqoo duraan telefoonaan dubbise hedduu takkaan gammade daawwattoota keenya hedduu takkaan gammade gammachuu tana jechuun akkana hojii qooddattaniifin ni beektan gaa maal jeetin isinii malee hangaan jechuun baar jaaladhu hanga jechuun baar na jaalatu ni beektan gaa hanga jechuun cinqamuu turreessa hanga jechuun cinqitti as geenyees ay daawwattoota keenya ay baar kiyya alhamdulillahi rabbil alamin gooftaa galanni haa ga'u alhamdulillahi rabbil alamin jechuun naa argame naa dhufu jiru xiqqoo ture jechuun telefoonaan dubbiseetiin balloonumaan dhufa rakkoon qabdu miidhaa ta'etis dhaga'an jira garuu bakkeen deemes na jechuun naa milkooyne dhufaan jira karaan jira guyyaa takka booda jechuun isin biraan jira hin yaadinaa waa takka illee hojjetin telefoonaan eega gartee fatiyaan dubbifte booda dubbisee jira alhamdulillahi rabbil alamin daawwattoota keenya jechuun gammada baga gammaddan baga balloonis gammade baga isinis gammaddan baga fatiyaanis gammade baga jechuun ilmaan baaris gammade alhamdulillahi rabbil alamin hedduu takka jechuun hedduu takkaan gammade maaliif namni duraan jechuun hojii dhaabbachuu jirtu namni duraan hojii laffoo jirtu namni jechuun gaa biyya matara keessatti jechuun rakkan wal bira dhaabbannee rakkatu bira dhaabbee rakkatu na bira dhaabbatee jechuun gaa akkasitti hojiin jiraannu egaa obboleessa kiyya jechuun akkasitti jechuun egaa jiru tana firraa jiru ilmaan kiyya kana guddifachuuf asitti dalagaa dhokkan jechuun waan deemee jechuun
gara uuman deemee jechuun jiruuf karatti gahaa jechuun saba gartee mootummaan karaa qabdeen jechuun achirraa deebisaa jiranii alhamdulillahi rabbil aalamiin sa'a muraasa booda takkaa guyyaa tokko booda jechuun ni dhufa anilleen kaniin afaan deemee jechuun taqabbalee jechuun egaa magaalaa tana jechuun naqu ana na qaba obboleessaas na qaba saahibaas na qaba waa hundaafuu na qaba ka afaan deemee jechuun taqabbalee jechuun isa bitu ana maaliif akkaataa gartee jechuun inni itti jiru san akkaataa itti jiru san jechuun egaa nama taariba deemu jechuun taariba deemee jechuun ni beektanii maal jee kan hin sirmu jechuudha. Akkasumatti huccuu saniin jechuun magaalaa tana jechuun naqee Fatihaa bira geessuu daran Fatihaa bira geessuu dura mataa asirraa ciree jechuun areedaa asirraa tolchee mataa asirraa ciree huccuu jechuun manarraa fuudhee fi mana isaarraa fuudhee jechuun makiinaa isaatiin afaan dhaqee baarkii jechuun taqabbalee gara mana isaa gara haadha mana isaa gara ilmaan isaa deemsuun kiyya hin oolamu daawwattoota keenya jechuun du'aa naa godhaa hedduu takkaan gammadee daawwattoota keenya jechuun du'aa naa godhaan isin jaa hedduu takkaan gammadee du'aa teessaniin namni dhaabban isin jaa du'aa teessaniin. Kanuma jechuun naa dhufe baantu kanaa dhufe kana gahan jechuun naa dhufe afaan deemee fiduu nan dhibu afaan deemee fiduu nan dhibu yaa baarkiyya kanuma lubbuu teetiin baatee. Kanuma lubbuu teetiin baatee jechuun yaman kanatti as deebitee jechuun haadha ilmaan keetiitii fi ilmaan keebeetti as deebitee karaa akka jirtu ishaan laachuun karaa dhufee jechuun naatu si fuudhaa rakkoon qabu magaalaa osoo hin seenneen si dhufaa waa hundaa osoo jireetiin manatti jechuun si deebisaa makiinaa teetis naatu seefan fidaa inshaallah baar keenya hedduu takka hin yaadini rakkoon qabu na qabdaa daawwattoota keenya. Isin qaba baar keenya na qaba asumaanuu isin hundinuu hin yaadinaan isin hin jaa rakkoon qabu daawwattoota keenya jechuun inshaallah du'aa nu godhaadha rakkoon qabu tarmaatan hedduu jechuun manaas gurree jira mana jechuun baarraas jechuun ka duraan gaddeen dorkanii haasanii hundee jechuun maallaqaan jechuun dubbitanii jechuun abbaan manaa jechuun manarraa jechuun baasuun dhorkee meeshaa takka eega gartee baafnee jechuun manatti nu deebisiise mana irraa illee jechuun baafnee jirra gara mana isaa jechuun nama hundatti godhee jechuun meeshaa gurree meeshaa mana haaree jechuun kireessineetti galtee jirti daawwattoota keenya jechuun gammachuun teessan asumaan qoodadhaan jaa mana isaarraayis meeshaa gurree mana biraa kakareessanitti illee galchine jirra asumaanuu daawwattoota keenya jechuun gammachuun tabaar dhufuu daran tamanarraa jechuun meeshaa asii waa hundaa'u baafne ijoollee isaatis baafne mana haareetti galchinee jirra alhamdulillahi rabbil aalamiin mana haaree galchinee jirra alhamdulillahi rabbil aalamiin waraana gaa akkuma gartee beeksisatti nama dila san itti godhee jechuun kan lafa jiru kan jechuun meeshaan deemuudhaan jechuun hedduu takka jechuun meeshaa harkaan gurree jechuun inshaallah hinjifannee jirra hinjifannee daawwattoota keenya jechuun akkasii gaa namni kun dhaabbatee jechuun guuruun balloon bilaash mana isaatti deebi'ee jechuun viidiyoo isinii maree isin gammachiisuuf isinii maruutu hin jiru maaliif hogguun achitti akkasitti jechuun maaliif hogguu ijoollee akkasitti meeshaa akkasii guuran san itti godhee jechuun nuti ga'aasiin jechuun abbaa manaatiif kanaas waan inni fedhus itti kaninee jechuun akkuma gartee duraan dhorkasanitti jechuun manarraas akka guuran goone duraan immoo diinni keenya jechuun akka manarraa hin baafne jechuun akka najjaas akka gartee abdii ni beektan warreen jechuun siidhaan tokkoffaa ta'e jechuun magaalaa tana keessa deemu jiru warreen haasitummaan tokkoffaa ta'e warreen basaasummaan tokkoffaa ta'e warreen badaa warreen nama ayyaan warreen miskiina ayyaan warreen nama fayyaa qabuus ayyaan kana gaa ni beektan jeetii jaal nu gara galchanii jechuun maallaqa gurbaa abbaa manaa itti galchanii mana kanarraa kan ba'an jedhanii mana sanitti fatihaa qabuudhaaf karoorfatanii jiran har'a kasiggaa furmaatee wajjin nama hundaa wajjin waraana keenyaa wajjin akkasitti meeshaa baafnee jirra gammadaa meeshaa baafnee karaa manaa hariyaa galchinee jirra gammada balloon gammachuudhaaf as ol dhufee asii isinii mare balloo waan dhiyoo tana irra jirus ni gartan gammachuu bahar tana ta meeshaa guurre tana asuma keessatti jechuun gaa tanaafin as ba'ee isiniin jechuun gammachiisaa hedduu tokko jechuun balloo waan gammadeef isiniin gammachiisee as ba'ee isin gammachiisu jira waan gaa dhiyoo tana jechuun namutachaa jirus aarifee jechuun gaa mana kiyya kan dhufuudhaan ayyaan barbaaduudhaan waan gartee ayyaan fotteessuudhaan waa hedduurra egaa karaa kana ayyaaniin deemuuf waa hunda godhuuf kanarraan jira isinuu daawwattoota keenya jechuun quba qabdanii arrammoo wanni jechuun
kararraa is gaa akkama geessee jechuun ayyaana isaa akkama geessee osoon achis gaa gammachuu tana jechuun achis dhaqee jechuun meeshaa sana gaa akkas guurree gaa dalagaan nukkutoo bakka hunda jechuun gaa nama hunda osoo bira dhaabbannu fatihaa osoo nuti bira jirru akkamitti jechuun achi keessa qabee takka abbaan manaa meeshaa dhorkee isaan sana asitti ta'anii jechuun bitanii akkamiin dhiifnaa jennee isinuu daawwattoota keenya maal nuun jettan wal bira dhaabbattanii waan kana gootanii jechuun hin guurtanii nuun jettanii waan irratti hafee akkasitti kannee kashkoonee kanneen akkasitti jechuun manarraa baafnee jechuun meeshaas guurreef jirra mana bareedatti kagartee kireessineetti galchine jirra asumaanuu gammachuu hangana jamne gammadaan isin jaa as gubbaan baar dhufu jira alhamdulillah rabbil alamin gammachuu lammaffaa gammachuu ajaa'ibaa isin haa taatu nuufis haa taatu fatihaafis haa taatu baariifis haa taatu hedduu takka gammadaa hedduu takkaan gammadee akka kiyyatti gammachuu haa daawwattoota keenya jechuun adda qooddanna jechuufiin naaf daawwattoonni kiyya jee as ba'e jechuun fiita tanaan isinii ibseen jaa balloon gaa akkatti gammadu ni beektanii isinillee gaa akkatti gammaddan ni beektanii baar keenya nagaan nuu dhufu jira fatihaa jechuun nagaan jechuun mana sana irraa baafnee mana haasannee jechuun nuti irra sana hundarraa baafnee jechuun meeshaasii mana haaree galchinee ijoollee siitiifiisillee mana haaree galchuu keenyaaf hedduu takka jechuun galatoomaa isinillee gammadaan isin jaa hedduu takka gaanutillee galatoomaa bakka ka'utan nuun jaa jechuudha. Aayizoo fuulduratti nuun jaa jechuudha. waan hin ta'in hin qabnu meeshaa gartee mana barkaan irraa guuruudhaaf waan hin ta'in takka illee hin qabnu naaf nuti fi waraanni keenyaa fi furmaatiinis waan hin ta'in hin qabnu dhugumatti gaa akka ajaa'ibaatti itti laffaane akkasit gaa akka hadiir xiqqaa akka hadiir guddaa akka hedduun gaa nama hedduu jira maaliif gaa kanaa fi sana jee isinii lakkaa'uu danda'u hedduu tokko jechuun dhaabbatanii jechuun hedduu tokko jechuun haarisa ta'anii eeganii hedduu tokko jabaatanii jechuun meeshaa kunoo achirraa baafnee jirra inshaallah jechuun gaa fiidiyoo yoo gartee laaluu feetan yuutuba hadiir farratti laaluu ni dandeessanii hadiir tuubarratti laaluu ni dandeessanii inshaallah gaa jechuun maal jeesanii ani gaa hedduu takkaan baar kiyya osoo dhufu jiru hedduu tokko meeshaa kanallee dura guurree jechuun maaliin jaagame meeshaa kana dura guurree jechuun mana kana duratti jijjiiruudhaaf osoo jechuun niin dhufaa rakkoon qabu yoo akka fedhan gartee si godhanillee inshaallah moobsi hin dubbatinii osoo jiru jechuun gaa nutillee gaa akkas jabaannee jechuun guurree mana haareetti galchinee jirra baar kiyya mana haareetti dhufee gammachuunsaa taangana hin jamne haa gammatu ijoollee isaatii fi fatihaa wajjin daawwattoota keenya jechuun isinillee gammadaadha baar hanga jaalattan nin beeka hanga jaalattanis nin beeka hanga fatihaa jaalattanis nin beeka hedduu tokko jechuun gammada gammachuu teenya adda godhachuudhaaf anillee gaa as ba'ee jechuun gaa gammachuu na fakkaattuun teessin fakkaattuun akkasii dhufee isin bohaarsuudhaaf tana gammadaa irra deddeebi'ee jechuun gammachuun na jira gaa hanga haasawaa akkaan itti haasuu hin beeku akkaan itti haasuu jiru hin beekan gammachuu wayisaa amma immoo jechuun wanni isin naa gootan jechuun baar kiyya jechuun naannoo gartee inni jechuun dhufee magaalaa seenuu deemuu irratti jechuun telefoonaan quba qabaachaatiin jira telefoona isaa amma itti dhawaa jira hogguunni magaalaa yaman magaalaa sanaa tana seenuudhaaf deemu jechuun makiinaa isaatiin afaan dhaqee balloon kiyya jechuun taqabbalee irraa jijjiiree jechuun mana isaa fiduun dirqamaan isin jaa inshaallah jechuun tanaan gaa nabooda jechuun jiraadhaa du'a hin teessan gaa ammatti hanga gartee baar manatti mana isaatti galchutti naboota jiraadhaan isin jaa rabbiin nagaan jechuun wannoo agarsiisu nagaan jechuun mana isaatti kaanan galchu rabbiin gaa nu bira haa jiraatu isinis du'aa teessanii nu bira jiraadhaa balloon gammadee gaa akkanatti shaashaa jechuu jira gammadaan isin jaati asumaanuu qaamaan isin jaa sagaleesaa yoo barbaadan tafatee haasan as keessatti isiniin godhaa hangaa osumaan isiniif viidiyoo hin marini dubbisee jechuun waltaanee irraa gammannee jirra gammada isinis gammadan akka nadaran gammadan nin beeka ammaan achirraa dhufeenis amma immoo baar jechuun ammatti dha'ee jechuun afaan deemee fiduu kiyya inshaallah jechuun gaa gammachuu teessaniin nafaara turaa du'aa teessaniin nu bira dhaabbaadha isiniin jaati daawwatu ta'e I love you.